Akkam jirtu kun hiikoo fiilmii keenya guyyaa har'aa karaa chaanaalii Amiir Show isiniif dhiyaatudha. Hamma xumura qophii keenyaatti nu waliin turaan affeerraa keenya. Jalqaba fiilmii kanaa irratti dubartii Kaandiillaa jedhamtu kanatu seenaa ishee fi abbaa manaa ishee himuun jalqabdi. Abbaan manaa koo kanan bare umurii 17ffaa kootti. Bakka bishaan daakuun ture innis gara koo dhufe. Inni hiriyoonni isaa waliin dhugaa turani. Anis umurii koo itti hin himne. Ji'oota booda kophaa koo akkan jiraadhu bare. Isa booda akkan isa faana jiraadhu godhe. Yommuu sana ijoolleen ture. Giraak nama gaarii ture. Ammas akkasuma nama gaariidha. Appaartimentii Saantaaraazii keessa jiraanna. Mucaan keenya dhiiraa inni jalqabaa Keesiin jedhama. Inni lammataa immoo Jeemiis jedhama. Guyyaa tokko Giraak waajjira inni hojjetu irraa itti bilbilamee akka inni waajjiratti barbaadamu itti himame. Innis gara waajjiraa deemee maaliif akka isaan barbaadan gaafate. Hojii gaggeessituu waajjira kanaa akka rakkoo dhaabbata isaanii mudateef jecha hojjettoota hirrisaa akka jiranu itti himte. Innis namoota hirrifaman sana keessaa tokko ta'uu isaa itti himte. Innis gaafa kana dhaga'u baay'ee gadde. Gara manaa deebi'ee haadha manaa isaatti hime. Keesiin guyyaa tokko laayibirarii keessa utuu kitaaba barbaaduu intala tokko arge. Waan onnee isaa lixxe fakkaata. Innis itti siqee haasofsiisuu eegale. Walitti siquu jalqabani. Bakka bashannanaas waliin deemuu eegalani. Turtii yeroo boodas jaalalleewwan waliif ta'ani. Keesiin intala kana fuudhee gara mana maatii isaatti galuunis maatii isaatiin wal barsiise. Guyyaa tokko Keesii fi jaalalleen isaa mana maatii ishee waliin deemani. Namni tokkoyyuu mana hin turre. Isaanis utuma haasaanii kutaa ciisichaa ishee keessa fuutee deemte. Achittis walquunnamtii saalaa raawwatani. Guyyoota boodas isheen carraa iskoolaarshiippii biyya alaa deemanii barachuu argattee itti himte. Innis baay'ee gammadee fi garuu adda bahuu akka danda'an itti himte. Keesiinis baay'ee gadde. Hammam walirraa fagaataniyyuu jaalala itti fufuu akka danda'an itti hime. Innis carraa kana argateera. Garuu jaalallee isaa kana waliin biyyoota garaa garaa qaqqabeeni. Guyyaa tokko Keesiin jaalalleen isaa mucaa kilaasii ishee faana dhaabbattee utuu haasoftuu argee baay'ee aare. Utuu kara manaa deemaa jiru mucichi gara Keesii dhufuun in haarte jedhee itti qoose. Keesiinis aaree mucaa sana rukutuuf qabate. Jaalalleen isaa kunis dhuftee adda isaan baafte. Keesiitti aartee ittiin wal lolte galte. Keesiinis yeroo inni aaree gara manaatti galu abbaa fi haatii isaa waamanii mari'achiisani. Abbaan isaa hojii irraa erga gaggeeffamee tureera. Baay'ee sababa rakkataniif akka mana keessa jiraatan gurguruuf jedhan itti himani. Innis eessa akka isaan jiraatanu gaafate. Abbaanis ati iskoolaarshiippii argatteettaa achi deemtaa nuti immoo ammaaf bakka jiraannu hin barre jechuun deebiseefi. Keesiinis yeroo kanatti gaddarra jira. Jaalallee isaa waliin adda ba'uu isaatti baay'ee gadde. Abbaan isaas hin gaddiyyoo siluma kan kee taate deebitee dhuftii yoo kan kee hin taane immoo waan gootu hin qabduu jechuun gorse. Innis gara biyya biraa deeme. Maatiin isaas manicha gadhiisanii ba'ani. Waggaa 2 booda innis manatti gara maatii isaatti deebi'e. Abbaan isaa ammas hojii hin arganne. Qarshii xiqqoo haati isaa hojjettuun jiraatu. Keesii fi haadhi isaa Giraak hojii dhabuu isaatti baay'ee gaddu. Waggaa 2 booda jaalalleen isaa kun bilbiltee adda ba'uu isaaniif badiin ishee bira akka ture itti himte. Dhiifama gaafatte. Innis yoo hayyamamaa ta'e akka isaa gartee haasofsiisuu barbaaddu itti himti. Innis homaa hin dubbanne. Guyyaa itti aanu bilbiltee fi bakka itti wal argan itti himte. Wal arganii turtii waggaa 2 maal akka ture daandii irra deemaa haasa'uu eegalani. Utuma deemanuu mana ishee bira ga'anii mana isheetti goranii jaalala isaanii waggaa 2 irraanfatanii turan deebi'ani. Innis achuma mana ishee waliin bule. Isheenis guyyaa 2 booda gara biyya irraa dhufteetti deebiti. Giraakii fi Kaandiillaa gidduutti wal dhabdeen uumame. Giraakis utuu isheen kadhattuu manaa ba'ee deeme. Keesii yeroo baay'ee ispoortii hojjeta. Guyyaa tokko utuu fiigicha fiigaa jiruu dhukkubbiin cimaan itti dhagahamee mana yaalaa deeme. Haakimoonnis dhukkuba sombaa qabda jedhanii itti himani.
Keesiinis haadha isaa fi jaalallee isaatti himee dhukkubni kun garuu itti dabalaa jira. Keesiin jaalallee isaaf gaaffii gaa'ilaa dhiyeessuuf qubeelaa bitee ture. Qubeelaa kana haadha isaatti agarsiisee haadhi isaa garuu itti hin gammanne. Maatiin ishees tole siif jechuu dhiisuu danda'u jechuun itti himte. Ati jaallannaan wanti godhan hin jiru gaafadhu jechuun itti himte. Jaalalleen isaa haadha ishee waliin waan jiraattuuf keesiin haadha ishee dhaqee gaafate. Isheenis tole jettee mucaa ishee kenniteefi. Keesiinii fi jaalalleen isaa Heen guyyaa cidha isaanii beellamaan qabamee ture ga'ee cidha ho'aadhaan wal fuudhani. Giraakis dhaabbata tokko keessa qacaramee hojii hojjechuu jalqabe. Jireenya isaa haadha manaa isaa Kaandillaa waliin gammachuu itti fufanii fiilmiin keenya guyyaa har'aa asuma irratti raawwata. Fiilmii itti aanuun amma walitti deebinutti nagaan tura. Warreen chaanaalii keenyaaf haaraa taatan qophiin keenya kan biraa akka isin bira ga'uuf sabskiraayib godhaa, laayik gochuus hin dagatina.